Mushaartaa. Laa bunaa miti dura shinii qabadhu dura qursisi gurshe qursii Lakki dura qursii bunaa gurshitu. Dura qursii gurshitaa achiin deebistee buna kennitaa. Ati maalitti dukkana ishee moo ijaa natti dukkana. Ijaan laalaa argaa. Lakki natti dukkana natti fakkaata. Shinii cabdee uummata keenya laalaa. Ati shinii maal? Buna ofirratti natti Ati dabala. xarabbeessaa qixxaa jirootan. Beeku ani qursii nyaannaan na yaadne. Qursii ani jalaa fuudhu. Jirra jirtu, fayyaa keessanii, nagaa keessanii, hordoftoota Hinaan Tuubii, baga nagaa fayyaa taatan isiniin jecha. Dhugaa dubbachuuf taanani isin irraanfadhe, isinis na irraanfattan, haasaa umaa irraanfadhe. Rabbi yoo irraa turan haasaa illee hin irraanfatu isiniin jedha. Amma daddafa daddafaan jechuudha, daddafa daddafaanii akkuma argitan aadde Maartiin na bira jirti. Aadde Maartiin na bira jirti. Kinoo akkuma argitanii burteen jechuudha. Buna nu danfistee jirti. Nuti immoo asitti chaalenjii hojjechuu barbaanne. Chaalenjiin kiyyas maal seetanii? Anii fi Maartaan ija wal hiinee jechuudha. Anii fi Maartiin ija wal hiinee buna waliif kennina jechuudha. Akkasitti afaanitti waliif kennina. Eenyutu akka sirrii yoo baase ilaalla jechuudha. Akkasumas immoo qursiinis jira jechuudha. Qursii kana kutneet afaan keessa waliif goona. Nama ትክክለኛ wal gurshe daawwadhaa sirriitti. Sirriitti daawwadhaa, itti bohaarayi. Nuufis immoo koomentii gaggaarii akka nu barreessitan abdii guddaa qabna. Isiniin jenna egaa, waan biraa isiniin hin jedhu, nu jabeessuu bichaa hin dagatinaa isiniin jedha. Mee kaa chaalenjiin kun baay'ee isin bohaarsa jedheetiin abdii qaba. Nutti immoo baay'ee ulfaata. Chaalenjii jechuun baay'ee ulfaataadha. Kanaafuu mee nu daawwadhaa. Amma kaaneet kaameraa keenyas iddoo qopheeffannee ija keenya wal hiinee haala saniin mee hojjenna jennee yaannee itti bohaaraa isiniin jechuun barbaada. Turtiin keessan numa waliin haa ta'u. Hamma kaa qabxii kan nu qabu eenyudha seetanii? Kaameraan keenya waan waraabaa. Mool jedhu weerra ta'a. Namni gabaabaa. Shaggaadha, shaggaadha. Inni ratte kaa qubati biyya yeroo xabde malee akkana ol deemu. Kinoo akkana sitti gad jedha. Garuu qubati biyya. Egaa kana fakkaataa hordoftoota keenya, kinoo haala kanaan kaameraas qopheeffate, ofii keenyaaf ofii isaatiin nu waraabaa jira. Na daawwadha, eenyu goobaziin eenyu cimaan jechuudha. Amma ija keenya hin hidhannaa, ija as kennu. Fidi. Kan nu hidhu kan. Fidi. Si anatu si hidha. Ana ammoo burteen na hidha. Yaa Rabbi nu baasi. Laal laal. Kafana keenya kafana irratti kan nu natte. Waan uffannee galurre. Ee badee. Miicatta bishaan rakkatte. Burtee saamunaa qopheessi. Si jabeessee akkasuma jabeessee. Kootta kan nu hidha sin. Bunallee sin harkatu nuti kekkenna. Ishiin immoo kanuma itti Isheen nuu agarsiisa. kenna. Ishiin itti agarsiisa. Kinootii bakka akkasuma. Hin mul'istu. Yoo mul'iste minaalbaata illaaltaati jedhee kana shakkike. Nyaata dhabuu jedhu. Dhugaa rabbii qal'aa. Kana caala hoo jabaates si miidha. Ani mee jabeechanii deemu mucayyoo. Bakka matti Mee as kennaa haa buna. Fudhadhaa, ofii keessaniin harka keessaniin maal kan isinitti kennamu. Ani Buna fudhadhe. yoo dhuguma kan beektan ta'e fudhachuu dandeessu. Yaa Nyaalee. Goobas. Dura qurshii ol gurshinaa? Ana duraa mana kuni. Ani nama raafaa jechuudha. Waa dura si gurshaa. Na gushaartaa. Laa bunaa miti dura shinii qabadhu dura qursisi gurshe qursii Lakki dura qursii bunaa gurshitu. Dura qursii gurshitaa achiin deebistee buna kennitaa. Ati maalitti dukkana ishee moo ijaa natti dukkana. Ijaan laalaa argaa. Lakki natti dukkana natti fakkaata. Uummata keenya daawwadhaa. Diraamaa isaan irratti jechaa jiran. Ilaalaatiin hin jenna. Ahaa qabatte. Kun karaa afaanii wallaalee karaa mataatiin walii kenna. Ilaalaatiin hin jenna ijumaan laala. Amma argatte jechuudha. Argatte. Afaan irra sotta dhista. Abbaa dura moo laala? Ofirraa fuudhi. Laa. Addaa maaragaan fudhadhee nyaachaa jira. Saanaa irratti deebisi. Saanaa irratti deebisi. Sijjamar saanaa irratti deebi'uu qaba malee. Eessa goote ishiin? Deebisi. Xarbeeza irra goote. Amma rakkoon bakka bunaa. Shiniitti yaa cabdi taanaan irra kaffaltan beeka. Ala dura soo baasa wal. Walumaan dhugaa walumaan. Wal qixa. Dafa walitti qabaata. Itti sillisee. Uummata keenya waan godhaa. Waan diraamatti kun. Dhibee. Argatte sun. Argatte. Argatte. Nyaarratti gannattee oolu. Argatte illee. Takka takka. Takka wal Lama lama deebina. Qursii lafa. Qursi si jammar lammata waan jechuu qabaattu. Walii kennuu qabaattu. Takka odan taane lammata walii kennuu qabaattu. Nkoo afaan xargannu. Afaan bisheessanii. Kamtu dura gursha? Bismaama. Ee sisaa jirta maaree. Maal inni? Mee. Ani sisi garuu ani waan tarabbeessa sin jalaa dhoome malee. Harkaan ni baattu beesin tarabbeessa. Ani si jammar sisi takka illee. Qursii fuute. Ifuun Ee. ifuun ani qursii maal gochuuf fudhatanii. Shinii cabdee uummata keenya laalaa. Ati shinii maal? Buna ofirratti natti Ani dadhabee. xarabbeessaa qixxaacha gootan. Beeku ani qursii nyaannaan na yaamne. Qursii ani sin jalaa fuudhu. Ee. Lafaan dhoofne naa. Lafaan nama. Qursii sogaa. Qixxaa maal fudhate? Kannu. Kootu buna bichaa magaalaa qabna. Eessa bunni naan qaba? Bunallee biraa dhufayi. Biqiloota yeroo nama dhufeera. Tuttee. Dhaqimee micayyoo ta'e sassaban. Qursii sogaa. Qursii sogaa Qixxaa mugaa. lafa laala mee naa rabbi fuudhame. Hin fuute ma? Natti fuune ani. Dhugaa fuune ani. Lafa hin jiru? Hin jiru. Baqa. Hoodi ishee bunuma ga'e. Haara qixxaan illee barbaachisa. Buna narratti ganattee. Sijjammar laalaa jirtaa baata. Ani moo? Goorgisi. Narratti gateettee baata. Maali? Akka afaan biraa si qabatu maal bituu gadi qabani. Kuni kan. Qixxaa sogaa fudhadhaa qursiidha. Qixxaa tuttanii isin qursii bunaa si jammarne inni odoo nyaatu. No. Qursii bunaa. Basmaa booddee bakka isaa dabalafame ነው። Hiikkadhu. Hiikkadhu. Qursii walitti qaqqabu qabdu bee ammallee sila lammata lama. Nga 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 basmaa qal'aa Malee. Waan isinitti dhagahame waan isinitti dhagahame maali? Garuu mee laalaa lafa waan gootan. Rabbi dhugaa nama ija Laalame. qabne. Eenyu galabbate bun? Ana ta'innaa qursii barbaadu. Bunaaf jalatti galabbattanii jirtu. Hordoftoota Ani kiyya buna kana kan leen goone rabbi. Kan goone Dhugaa dubbachuuf chaalenjiin kun baay'ee ulfaataadha. Ana iji natti dukkanaa'e. Ani dura kolfaan ijji kiyya himaan guute rabbi. Natti dukkanaa'e. Kana fakkaataa chaalenjiin keenya kun yoo isinitti namoota kan birootiif share godhaayi. Mee asirratti eenyutu irra akka nama arguu ta'a. Anam fakkeenyaaf ka'ee kan qursii barbaadu nan ka'e jechuudha yeroo xarabbeessa illee nu jalaa harkifame qursii sunis nan dhabe buna sababa sanitti gannaqe mee eenyutu akka nama ijaan arguutitti seeran chaalenjii kana chaalenjiin kun hangam akka ulfaataa ta'e garuu hunduu hin beekna mee akkamitti eenyutu irra cimtuudha mee bakka kanatti isin adda nu baasaa warroonni nu Koomentii jalatti jechuudha. Garuu maqaa kiyya nan balleessinaa ka akka na shannafu na godha. Ana dura nan jaalatan warri na jaalatan na deeggara warri na Ana kan na jaalatu baay'ee jira. maatti deeggara. Namni kamiyyuu ta'ee kan nama jibbu hin jiru. Nan lakkaawwadha moo koomentii kiyya. jaalatu na lakkaawwadha. Mee namni maartii jaalattan lakkoofsa tokko tokko. Bakka. Ana warri Lubbi keessi bira jaalatan- gootanii jechuudha. Ana warri jaalattanoo lakkoofsa meeqa? Lakkoofsa lama lama. Yoo nan jaalanne lama eksii godha. Lama Ani ammoo eksii lama lubbi eksii. qirsi bicha. Ah, warra si jaalatan bichaa barbaadda jechuudha. Ani warra na jibbanis hin jibbu waan ta'eef Ani nan jaaladha garuu warri na jaalattan naa barreessa. Warri si jibban haa dhiisan. Ani Ani naa barreessan. Lama eksii yoo jedhan warra na jibbu. Lama yoo jedhan warra na jaalatu jechuudha. Akkasumas hordoftoonni kaasaa'uun inda burtee jechuudha. Kana fakkaata chaalenjii baay'ee ulfaataadha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Guddaa galatoomaa isiniin jedha. Galatoomaa. Baay'ee Ahaa, baay'ee isinillee baay'ee. kaameraan baay'ee nutti daqqanamee jira waan ta'eef kanaaf Ani akkaataa isin ta'u hojjettanitu baay'ee baay'ee na kofalchiise jechuudha. Akkasuma immoo namoonni tokko tokkos ilaalanii itti bohaaruu danda'u. Nullee ganaa laallee ofitti kolfina jechuudha. Ganaa Ganaa itti bohaarra. daawwanna. Nagaan nu Nagaan nu turaayii turaa. horaa Ayyaana bulaayii. gaarii isiniif haa ta'u. Ayyaana gaarii guyyaa ayyaanaatillee jaalalaaf gammachuun akka dabarsitan isiniin abdanna jechuudha. Ani garuu baay'ee waraabne jedhe.